እሙሽዬ የኔ ጀና የኔ ዱቡሽቡሽ የኔ ጀና ሴት 1000 ዓመት ኖሪ የኔ እናት የኔ ማር የኔ ወላላ ምን ሊወልሽ እንደዚህ ነው አሁን እንዳያችሁ ነው ብሩክ አሁን ከሀይሚ አሁን ትናንትናም ሀፍትሽ ቤት እንደዚህ ተጣሉ አልጣረቁም ብላ አሁን ሀይሚ ስለደከመች እሙሽዬ ሂጄ ልነገርና መለያየት ከፈለገ እንለያያለን እንጂ አንድ ጊዜ እንዳይጻል ልጅ ሚሆን ከሆነ እኔ ከዚህ በኋላ ጭቅጭቅ ሰለችቶኛል አልፈልግም ብላ እሙሽዬ ጋር ሄዳ እሙሽዬን ተናገረች። አሁን እንደዚህ ነው እንደ ቡታ ጀራ ሲመጣ ነው እንደሚያበደው ልጄ አለችና ብሩኬን ስልክ ዳወላ ጠርታ ነያ ጸጉር ቤት ውሰደ ቶሎ ባለ ብሩኬ ብላ እውነት መስሎት ሰርግ ቤት ነው አለ። በሰርግ ቤት ሮጦ መጣ። እናቱ ያለችው ትእዛዝ እንግዲህ እናቱን ይወዳል በጣም ወላሂ ብሩኬ ደቂቃ አልቆየም። ሮጦ ሲመጣ ሀይሜ ነው ብለሽ እናቴ ቤት እናቴ ጋር መጣሹ ያለ እንዴት ሊሆን ነው? ቡራ የበርክ ነው ወይስ አይሙይ የኔ ጀና ወላሂ ሺየሙኑሪ የኔ እናት የኔ ማር ምን አለች መሰላችሁ? አሁን ይቅርታን ጠይቃት የሜረ እግር ላይ ውድቅ ያለች ወደቀ። በግድ ወዶ ሳይሆን በግድ ይቅርታ ጠይቋል። አሰላሙ አለይኩም ወራህመቱላሂ ወበረካቱ። አክም ጅርተኒ የኔ ቃሎች የኔ ውዶች ፈያ ቀብደኒ ነጋ ቀብዱ ውድ ቤተሰቦች እንዴት ናችሁ? ሰላም ናችሁ አላችሁ ወይ? አላችሁ ኡፍኔ ጅራ መቴናል አኩማ አርጊተኒ ጋ ሃይሜኒ ዮ አናን አዳ በው በርባዴ akka ijoollee yeroo hunda ta'urraa giltsiinaa godhee anaan addaan bahuu yoo barbaadeeratee addaan bahee jireenya mataa koo jiraadha. Amma yoomitti akka ijoollee sabiyyi ta'a gizee tokko nagaa buusna gizee tokko wal lollaa ani isaaf jedhee maftaa rakkisee fidee fa'uufee isaaf gammachuus gaddas faanarra qooddadha jedhee dhufe jennaanii maraachaa jiraa. Farankii irratti hojjennaanii jette himmusheetti mattee jirti jechuudha. Himmusheen immoo bilbiltee akkuma argitanii mana hin jiru kottu eessa jirtaa jettee naanii maalii desargiin jiraa jedhee jennaanii kottu mana mataa nageessitaa mataa dhaachuun barbaada dafii amma kana si barbaade jira baruurii jette dafi jette shokkaa si barbaadee jira washeen jettu egaa akkuma beektan egaa Burukeeni haadha jaallataa haata otoo kasaatitee lubbuu isaarraa wayiin immoo waan hunda isaarraa kutee haadha isaaf kennee haati isaa akka umurii waggaa miliyoona meeqa nyaattu barbaada Burukee yeroo hundayyuu jechuudha. Rabbiin umurii isaa haa dheeressu inshaallah malee. Kanaafuu daqiiqaa tokko fudhannee ishee waamna fiigee dhufee mana uguma mana mataa geessuufi jechuudha. Hawwa dhufummoo eenyu jiraree mana weezarit haayimichooni qucci bilo hinnaatu gaa እግር ቁጭ ብላ እየተዘናነች ነው እናቱ ጋር። ከዛ ደነግጦ ብለዋታ ና እስኪ ምን ሆንክ ነው አለች። ኮቱ ማልታት ፈጀጀ ጀቴ የዋ ኢትጠጡ ጀቹዳ anaan dhiisiitii ifatama gaafadhu isheetiin jette jechuudha haati. Ammoo waa tokko hin jedhin otoo olii gadi maaliin jedhin ifatama gaafadhu kan isheen jettee jechuudha. Siitiin ifatama gaafadha ishee maa ifatama gaafadha isheenuu ifatama naana haa gaafattu ani ifatama maal ishee gaafadha kan inni jedhee jechuudha. Farankii gizee meeqana boote kan inni jedhee himate jechuudha. Isa dhiisiitii yoona jaallattatee yoona kabajjatee gadi itti lukashitti kufiti ifatama gaafadhu jettee jechuudha. Dhugaa rabbi wallahi gadi jedheessa isaa dhaqaree giddii jechuudha. Giddii isaa gada'ee ifatama gaafate jechuudha. Gad jedhee irratti kufee jechuudha.
akkasi haadha jechuudha. Haadhaaf ijoolleen dhaga'uunis akkasii jechuudha. Maal yoo taate iyyuu burukeen hin dhaga'amu isheen sodaatan taate. Maal jedhee jettee haadha koo bira immoo dhuftee deebiraa deemtee jechuudha. Kaleessa mana hafti akkuma argitan achitti sin tasakkaanii wal lolaanii addaan baanii. Har'allee kun akkuma argitanii jechuudha. Inni jechaa jiru akkamiin qullaashee fitsumee goddanyaa koo biratti akka fe'e yoo teessi qullaashee akkamiin inni isheen qullaa dhaabattu biratti jedheeti gaa tokkoffaan aariin tokkoffaanii jechuudha. Aariin tokkoffaan kanaafiyyuu maalis ta'e tasaa ka'ee jira gadi jettee kuftee. Ifatama gaafattee ta'utatee burukee tasaa ka'eera wanti hundinuu jechuudha. Amma ifatamni gaafatameera ifatama gaafateera gadi jedhee jechuudha. Haimeen yoo addaan narraa bahuu barbaadde akkasii miti addaan bahii haadha kee biratti kunoo addaan bahuu yoo barbaadde himiiti addaan bahii kan kanaachi immoo gadi jedhiiti luka koo qabadhu jette isheenis jechuudha. Egaa ati achi ani addana saqaayaa ati sargii jette olii gadi kan isheen jette jechuudha. Ani addana saqaayaa achiiti sargii jedhee olii gadi utaalaa yoo addana dhuftu iji si lixaasiin jette jechuudha. Mushiyeen illee dhugaa rabbii umrii kee rabba haa dheeressuu mushiyee haadha jechuun akkasii argitanii haimeetiin ilmoo ishee oliitti jaallatti akka ilmoo ishee oliitti ilaalti jechuudha. Dhugaa rabbi haimeetiin dhugaa akka intala ishee macarra ishaatti ilaalti jechuudha. Yoo asoftu ijassi nyaata siitiin yoo asoftu maraattaa achitteessa walloltan jennaan dhiisee jette asofteessa akkasuma ati yeroo hundaa jettee itti dubbattee itti iyyitee jechuudha. Chimarran gadee mushee lukaan gatee ifatama gaafatee jechuudha. Akka kanaan egaa amma girriin dhaabatee jira. Har'agaa muhiyyee biratti nagaan bu'ee jira jechuudha. Waliitiisanis wanna qoqqaranis gadi jedhee giddii isaatii lukatti gubee ifatama gaafateera. Isheen naa gaafattu malee ani gaafadhu too jedhu ati gaafatta malee jettee musheen jechuudha. Umurii kaa dheeressu mushee dhugaa rabbii miliyoona tokko nyaadhu dhugaa rabbii janna. Abbaa malee ijoollee afur guddistee darajaa kanarra geessiste dhugaa rabbi dubartii akka dhiira kanallee qonxoxxee ayya mushiyya dhugaa rabbi kabaja guddaa qabda dhugaa rabbi. Akkuma argitan egaa kun haimeen dhaxxee itti mattee wanta daqiiqaa keessatti lukatti gadi kuffiste lukatti suyyuu dibu'ee jira burukee haimeetti suyyuu dibu'ee jira. Mura akkasuma iyyaa akkuma argitan egaa akka kana sukkaara kiiloo gashaa jira ammoo jechuudha. Haimeetiin dhugaa rabbi an addanaatii cannaqama addanaatii waan meeqatee akka kalee sana azansiste maal jette haftish gizee hin daawwalu maalii jedheen ni kasakko ta'u jechuudha. Daawwali xiqqoo isheellee sagalee isaallee naan dhagaa jettee jechuudha. Garaana nyaatte dhugaa rabbi sagalee isaa dhaga'uu barbaade xinnoo ishee haftish garuu ifatama naa godhi xiqqoo ishee daawwali sagalee isaa dhagaa jettee yaaniinna tuuf garaana nyaatte dhugaa rabbi gizee akkas jettee sanaa jechuudha. Maaliif kun hundinuu jaalarraan ka'eetii gizee tokko isheetu akka tokko ta'a gizee tokko buraa tokko ta'a maali gakkara kam jennee kana yoonne buraa qaeli yoo inni haimee tokko ta'a yoo haimeen qaelte buraa tokko ta'a garuu buraan kalee sana aarsiteetta dhugaa rabbi kalee sana aari'an. Hin aare dhugaa akkamiin haimee amantee amanummaa dhabdee burukee fitsumee amantaa kan jedhuurraan anillee kaleessa danfeen ture. Lamaanninyama እንኳን ተሰማማችሁ እንኳን በሰላም ጣረቃችሁ። ሙሽዬ ሂርሜሽን ያረጅም ሽርሜ ጤና ስጥሻለሁ። እንግዲህ የኔ ድቡሽ ብሴት አስታረቀች እኮ ምንም እንደምንም አሁኑ እኔም ብትወድ ከሆነ ብሩኬ እግሩ ላይ ወደቅና ቅርታን ጠይቅ ሃይሜን አለች። አንቺ ላይ ወደቃለሁ አለ። እኔ አልፈልግም እሷን አለችና በግድ ወዶ ሳይሆን ቡራ በግድ የኔ እናት የኔ እኮ እንዴት ደነገጠ። እውነቴ ነው የምላችሁ ቤት ሲገባ ሃይሜን ሲያይ ደነገጠ። ምን አስቆመከና አለች። አይ ሙሽዬ ማሉማፊዩ በገና ጋብ ውስጥ ነኝ አማሞ ጋር ነጋም ቡኤራ አልሐምዱሊላህ
بورمو افتان يا حبيبتي يا قلبي عيوني أنا يا فديتي أنا يتني بورمو ويا لما سديبو دمو كيو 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 أما نجابوستني ويا لما ويا سديبو دمو كإبدين تايناجا ها بقى نجابوستني أما بقى أنا متطلع أنا مجمع بقى عرارم تاني سنين جنة yeroo hunda timirtii akkati fudhattuu fi natti fakkaata malee walii galanii yoo ta'e malee kunillee tokko fasa aarse wayii akka biraa qotee kee qullaa kee burkee biratti jedhe qumtaa qabdi garuu haa ta'u fitsumee biratti akkamiin jedhee ta'aare jechuudha. Akkana fakkaata amma nagaa maalumaaf iyyuu nagaan bu'ee jira. Immoo isheen araarsitee jirti jechuudha. Maalis sootee maalis baga nagaa buustanii. Egaa guyyaa lama sadii booda deebitanii nyuu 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 jedhina viidiyoon koo kana fakkaatti na dhaggeeffattaniif galata.